Khayriitti wal waamee hamtuurraa dhorkamaa gooftaa isaan hordofuu nu badhaaftee ni'imaa galanni keetumaa mootii duniyaatiin nu kenne milkii biyya lamaanii. Nabiyyicha Rabbiin urgeesse mi'eesse warri isaanii waliin waamicha gaggeesse iimaaniin sadarkaa jaraa ol fageesse. Nan dubbadha hanga Rabbiin naa mijeesse akka bara baraan dhaga'amtu teesse mu'umintoota awwalaa Rabbitu milkeesse. Jara gaaddisa ergamaa jaratti wal geesse qawmii dur jaahiliyyaa walirraa fageesse gosummaaf qabeenyaan bifaa wal xiqqeesse. Dhaloonni meeqaatama eega wal balleesse ergaan Rabbii dhufee walitti dhiyeesse. Ummata imaaniin qalbii qulqulleesse ol fuudhee islaamummaa walitti obboloomse. Dhugaatu ifa galeef hojiidhaan wal geesse. Beektotni dhalootaaf waa yaadu fageesse hojii qooddatanii kaan seenaa galmeesse. Kitaaba hunda duraa kan jarri qopheesse seenaadha jalqabaa kan jarri barreesse qarnii dhufaa dabraa dhaloonni odeesse kunoo bara baraan haaraa taati teesse. Rabbirraa haa jaallatu jedhi yoo dhageesse ummata Rabbiin jabeesse khaddamatan diini nuu kenni milkii biyya lamaanii. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكرنا ملك بيلماني. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكرنا ملك بيلماني. Salaamtaa jedheetaan dubbii koo jalqaba. Assalaamu alaykum, nagaa Rabbii jabaa. Warahmatullahi wabarakaatuh min irraa jawwabaa waan inni naaf qoodeen barreessee lallabaa. Hijraan Nabii Rabbii Ahmad al-Mujtabaa 1447 geenye galata isaa tola Rabbii jabaa. Kun lakkoofsa Islaamaati qalbeetti naa qaba qabeenya abbaan dagate namu ajaa'ibaa. Yatiima ofitti qabuun ajrii qaba beekaan deddeebisaa deddeebisuun qaba. Akka fedhe gooftaan ol qaba qaqqaba. Duniyaa dhumatu akkas yaallisii wallabaa hanga warri rafee dammaquu hirribaa. Kaan duratti harkisaa kaan duubatti dhiiba. Ni dhibaman fayyaa yookaan lubbuu dhabaa ni rooba ni jaamaa ni argatan dhabaa. Wanni bu'ee guyyaa ol deebi'u qaba. Jijjiiramna mafaa sakandii wallabaa. Waggaan nu biratti fakkaatu gabaabaa warra beekuuf daqiiqaa nu bu'aa qaba. Yoon beekin umriin guutuu nu hiikaa dhabaa. Barri dabre dhume haaraatu jalqabaa gariin karaa tafee gariitu dhaqqabaa. Dur murteessee qabaa Rabbal aalamiin nu kenne milkii biyya lamaanii. Galanni kan Rabbii tiisarraan nu ga'e. Gooftaa sattamanuu qalbiirra nu kaa'e ergamaa nuuf ergee Qur'aan harka kaa'e. Jaallatee jaalala isaanii nurra kaa'e maqaa isaanii maqaa ofiitti hidhee kaa'e samaa'itti ol waame wajjin inaasa'e warafa'naa laka jedhee ragaa ba'e. Namni amantii Islaamaatti yoo seenu ka'e laa ilaaha illallah wayita jedhee ka'e tokkichummaa Rabbii eega ragaa bahee Muhammadun Rasuulullah shirxii ta'e. Hulaa gara Islaamaatti kan seensitu ta'e waa hedduu kan Rabbiin isaan qofaaf ta'e. Nabi Aadam irraa hanga Nabi Isaa ga'e Rabbiin hundaa maqaadhaan waame haasa'e. Yeroo Nabi Muhammadin bira ga'e yaa ayyuhan nabiyyu jedhe addaan baase kaa'e. Ni beeka namni suuraa Ahzaab qara'e. Nu ajaje namni maqaa isaanii dhahe yookaan namni biraa dubbannaan dhaga'e. Rahmatatti buusuu Qur'aanaan haasa'e. Kanaaf zabana hundaa kabajama taa'e. Alhamdulillahi Ilaahii ol ta'e karaa isaanii irra nu kaa'e kan saate galanni nu kenne milkii biyya lamaanii. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك سناني ذكرنا ملك بيلماني. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكرنا ملكي بيلماني. Rabbitti amannaan firqaan fedhe ta'us waa ergamaa Rabbii irratti addaan hin ba'u. Muumintoonni wayita maqaa isaanii dha'u yookaan dubbatamnaan illee yoo dhaga'u. Ajaja Khaaliqaa kan Qur'aan naasa'u nagaa fi rahmanni isaanitti bu'u jechuu kanarratti namu addan bahu. Warri ergamaa Rabbii irratti waa haasa'u ilmi namaa amma fedhe beekaa ta'u beekumsi nu biratti bakkeen irraa ka'u. Dura Rabbi isa khallaqee nagaa ta'uudha. Nabi Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu. Akkasuma Quraanni jecha Rabbii ta'uu nama qaree beeka hundaaf ifan ta'u. Osoon argee waan hin beekne irraa haasa'uun hin jiru haasofnaan gowwaa namaa ta'uudha. Abbaan fedhe dhama'us wanni fedhe ta'us diiniin of dura malee of boodan deebi'u. Babal'ataa dhufee kunoo har'a ga'uun. Addunyaa wal gahuun tika Rabbiitiin nu kenni milkii biyya lamaanii. يا ربي ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك سناني سكرنا ملكي بيلماني. يا ربي ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك سناني سكرنا ملكي بيلماني. Wanni gabroomaniif tokkichi Rabbumaa ta'uu nu barsiisuuf nuuf erge ergama. Nabiyyichi Rabbi Rasuulli caalamaa risaalaa addunyaan ga'uuf filataman. Dukkana dachaarraa gara ifaa Islaamaa wallaalarraa gara beekumsaatti waaman. Qur'aanaan ergaman maanwaalee uumamaa heeraaf seera Rabbii waa hundaan guutamaa. Kan keessatti wal qixxaatu ilmi namaa abalu shuumamaa abalu muudamaa hin jedhu seerri Rabbii hundaafuu seeruma. Uumaa Rabbii keessaa waan akka ilma namaa kabajamu hin jiru gaafadhu ulamaa. Walaqad karramnaa kan jedhe Rabbuma. Namuu namummaa isaa qofaan kabajamaa. Akkas nu barsiisan ashraf alkuramaan. Islaamummaan isaan addunyaatti waaman amantii jaalalaa amantii namooma. Namni Rabbitti amanee dirqama obboloomaa imaanii tokkoomsee jabeesse firooma. Amantii tokkummaa, amantii gamtoomaa, amantii nageenyaa, amantii misoomaa, amantii beekumsaa, amantii qaroomaa, diinii doyna balfee barsiisu arjoomaa. Jireenyuma jechuudha amantiin Islaamaa. Gooftaa qalbiirra nuu keessa diin Islaamaa faamiisi kadhannaa sabriif istiqaamaa. Yaa Rabbi yaa Rahmaan nu faamsiisi diini nu kenni milkii biyya lamaanii. Gooftaarra nu gahee galata galfannee. Hijiraan dabre dhumee haaraa jalqabanne waggaa ga'uu kana namni hundi hin arganne karaa tafee garii nas hin dabarfanne. Hangana siif hafee nyuufuun himamne dhiqa dhufti osoo abbaan quban qabne waan kana yaadachiisumaaf deddeebifne waggaa dabre maaliin finnee dabarsine ufa gaafannume osoo hin gaafatamne. Baatii 12 maaliin fayyadamne amrii diinii duniyaa maaliif maal kasabne khayrii maal hojjenne boriif ol kaayyanne gumii biyya lafaa qooda maal fudhanne. Kaazinaa Khaaliqaatti maal guduunfanne, bu'aa maal buufanne, khayrii maal kuufanne? Maaliif maal tolchine, maal faa balleessine? Fayyaa Rabbiin nuu kenne maaliin hojjechiifne, maal faa niyyachiifne, maal faa dubbachiifne? Nama beeynuuf kan beeyne meeqa mufachiifne, meeqa gammachiifne, meeqa gufachiifne? Meeqa kabachiifne, meeqa tuffachiifne? Har'as eega nama lubbuun jiru taane, of to'achuun gaariidha, of duuba mil'anne. Osoo nuti hin beeyne argama dhabamne, nu kenne milkii biyya lamaanii. Namni zaata laalee nu se'a gaarii namaa, waan nuti dhoysaan balleessinu yaa jamaa. Utuu Rabbiin nu saaxilee tokkoon namaa, maaltu danda'e jaa walii dura deema. Silaa wal baqachuun keenya maal shakkama? Yaa argaa dhagahaa keessa qalbii namaa, si biratti maqaan keenya maal jedhama? Galmeen keenya bor maal jedhamee waamama? Dhuga dubbataa moo fakkeessituu namaa, zaalima kaayineedha moo amanama? Garuu rahmanni isaa yoomuun qajeelamaa, yoo hanga fedhe baay'ate yakki namaa. Isatti deebinaa namaaf araarama. Rabbitti deebi'uun hin qabu baallama, yeroo naman eegu keessattuu hin amma. Inni nuu gabaabaadha, inni nuun sardama. Fagaatu dhiyaatus duniyaan gabaabuma, hamma dhiyee ifoon achi dhiyaatama. Wanni irra taa deemu marti numa dhuma, jiruun biyya duniyaa irraa miti amma. واغفر لنا يا رحمن رحمتك nu kenni milkee biyya lamaanii. Yeroo waan dhaabbatee nama eegu hin taane, umriin eega gaafa halkamne irraa kaane, hirrachuu malee waan ida'amu hin taane, namuu imala qabnaa bakka irraa nafamne, biyya fagoo dhaquu malee hin deebi'amne. Nu eeggata yoo nuuf dagachuu baanne, har'as eega nama lubbuun jiru taane, biyyi duniyaa carraa utuu fayyadamne, hariiroo nuuf Rabbiin jiru qajeelfanne, toltuu hojjetanne, hamtuurraa of eeyne, dhiisaadha Ilaahiin yoo isatti deebine, namni Rabbii ofiitti deebi'e hin deeyne. Borin deemaa beeyne, har'a qophaa'uun nu kenne milkee biyya lamaanii. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك سناني سكدنا ملكي biyya lamaanii. Yeroon gabaabbachuun alaamatu isaa fakkaata, mallattoo dur nabiin haasa'an gariin ta'aa dhufeessichis ta'uuf taateen zaban ammaa kanaaf rakata. Barri kun dur daran du'aa itti ajaa, hamma dhi'ee ifoon dur hin jirre ta'a. Badiin babal'annaan barakaatu ka'a. Bara dabre biyya keenyaas waatu ta'a. Gariinumaa garraa gurrisu haala gaha. Naannoo adda addaa keessaa dachiitu sossoo'a, ibiddatu burqaa, artiitu dhodho'a. Bishaan dur hin jirretu guutee olii gayyaa. Balaan xiqqaan qabu jireenya gaagaha, nama Rabbiin beekuuf kun dinniina ta'a. Yaadachiisa ta'a fantuu kee dabre nu kenne milkii biyya lamaanii. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك سناني سكرنا ملكي بيا لماني. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكرنا ملكي بيا لماني. Nabiyyicha gaarii, ergamaa rahmataa, rahmata isaa keessaa nu badhaase gooftaan. Namni Rabbitti amanee hundi isaan jaallata, jaalala haqiiqaa hojiidhaan ibsata. Jiruun nama Islaamaa walaa afbaraa qabaata jechuun maalitti dhiyaata, maalirraa fagaata? Hundaanu barsiisana nabiyyi rahmataa, jechaaf gocha ergamaa Rabbi irraa laallata, jireenya isaa guutuu Islaamaan jiraata, diiniin daawwitii isaati keessatti of laallata. Rabbiif jecha kennaa isaaf jecha dhorkataa Rabbiif jecha jibbaa isaaf jecha jaallataa Akka Rabbiin jedhetti bultii isaa jaarrataa akkasitti fuudhee akkasiin kennataa Adaba Islaamaatiin nagadee buufata haqa ofirraa eegee oomishee tuullata halaala kasabaa haraama eeggata. Gaddaa gammachuusaa Islaamaan ibsata hundaa nu barsiisa nabiyyiin rahmataa. Seerri Rabbii guutuudha maaltu irraa hir'ata? Waan wallaalee beekaatti adeemee gaafata beekaan barsiisuudhaan Rabbitti saabbata. Waan yakke araara Rabbii isaa kadhata Rabbiin gabricha isaa irraa qeebalata rahmanni isaa dallansuu isaa irra ballata. Gooftaa abbaa rahmataa mootiin duniyaa diinii nuu kenni milkii biyya lamaanii. يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكننا ملك بيلماني يا رب ثبتنا على الإيمان ونجنا من سبل الشيطان واغفر لنا رحمتك يا سناني سكننا ملك بيلماني. Rabbiin diin nu kennee faamii nuuf falaatu nuuf erga ilaahiin heeraaf seera guutu wanni hin dubbatamne hin jiru hin jiraatu diinii rakkoo maraafi furmaatatti laatu rakkoon biyya lafaa xiqqoo guddoos taatu yoo qawlii isaa malee furmaata hin qabaatu. Rabbiin ofiif ergee ofumaa tiifatu kana irratti jechuuti gonkumaan agartu Rabbuman nuun jedhe alyawma akmaltu isiniif guute lakum diinakum atmamtu jedhe nuuf ibse ni'matii waradiitu lakumul islaama diinii filatamtu yaa Rabbi kalimaan kee ol nuuf taatu nama seera keetiin duniyaarra jiraatu Mu'mina qawlii kee ol qabuuf dhama'atu ta'uu si kadhannaa sitti waan jabaatu. Haajaan keenya baatu fi duniyaa waddiini nuu kenni milkii biyya lamaanii. Rabbitti amanuun qaaliidha jabeenya. Rabbiin ni'maa isaarraa qalbiirra nuu keenyaan. Islaamummaa jechuun amantii jireenya, amantii beekumsaa, misoomaaf nageenya, adliidhaan jaaramee dhaabbiinsaa fageenya. Akkas nu barsiisan nabiyyichi keenya, isaan hordofachuuf addunyaa irra teenya. Irra ha jiraatu nagaa Rabbii keenya. Jiru har'aa borii isaantu nuuf fakkeenya. Wanni isaan nu ajajan marti hojii keenya. Waan isaan dhorkan dhiisuun dirqama keenya. Galanni isaa ga'u rabbalaalaa keenya. Jaallataa hordofuu qalbiirra nuu keenya. Waan uumame hundarra isaantu nuuf jabeenya. Wanni nuti qabnu lubbuu fi qabeenyaan. Maatirraa dhalannee haadhaaf abbaa keenya. Fidaa isaanii haa ta'u nabiyyicha keenya. Isaan nuuf daawwitiidha of ilaalee jireenya. Du'aaf jiruun keenya ta'u sunnaa isaanii nuu kenne milkii biyya lamaanii. Nabiyyichi Rabbii kan nu hordofanne. Guutee uume Rabbiin guutuu irruu hin qabne tolfatee gorfatee hordofuu nu kenne. Carraa gaarii beeyne yoo itti fayyadamne taarika ilmaan namaa hunda yoo qoranne takka hamma isaanii namni hin jaallatamne ardiin takka nama akka isaanii hin baadhanne nagaa fi rahmanni amma nan jedhamne irraa jiraatu kan adada hin qabne karaan nabiyyichaa kan nuti qabanne. Ballataa mul'ataa daandii daba hin qabne jiruu gamtaaf dhuunfaa yoo isaan itti hidhanne amantiin islaamaa kan nuti qabanne seeraaf heera guutuu kan hir'ina hin qabne kan garii fayyadee kaan itti hin miidhamne kan garii ol qabee garii gadi hin qabne tiifamaa harki namaa laaquutti hin mijanne waan itti ajajamneef waan irraa dhorkamne. Akka tahuu qabnu. Nuuf akka ta'uu hin qabne yeroo bal'inaatis yoo rakkoo mudanne gaafa waa argannes gaafa waa rakkanne akka ta'uu qabnu ergamaa irraa baranne hin qabnu waan dhabne guutamaadha diiniin nuu kenne milkii biyya lamaanii. Qur'aana Rabbiiti kan nu qajeelfamnu seera nu qajeelchu akka ta'uu qabnu guutuu hir'uu hin qabne qaba waan haajomnu daawitii jireenyaa keessatti of laallannu rakkoo bal'oo keessatti akkam akka taanu Akka itti sagannu bakka itti nagannu nu barsiise islaamummaan nu tamannu yeroo fayyaa qabnuuf yeroo fayyaa dhabnu nu barsiise diiniin akka ta'uu qabnu. Eessa akka argannu eessatti akka baafnu akka itti tolannu akka itti lolannu akka itti barannu baanee ittiin galannu dawaa dhibee maraati seerri nuti amannu. Fitnaa biyya lafaa yoo rakkoo mudannu yoo akka tasaa ta'e namaa wal mufannu nu barsiise diiniin akka itti furannu kana islaamummaan nu faamu baannus rabbiin keenya faamii gaarii nuuf haa kennu. Jaaniba hundaanuu nuuf guute mawlaani nuu kenne milkii biyya lamaanii.